Ashama akkam jirtan nagaa keessanii fayyaadha nageenyi naaf baay'ate isiniif haa baay'atu hunda keessaniifu ሰላም እንዴት ናችሁ? ሰላማችሁ ብዝት ይበል። ለኔ በዛ ለሁላችን ብዝት ይበልልን። ዛሬ እንግዲህ ይዤላችሁ የመጣው ቪዲዮ እንግዲህ ወደ ሀገር ቤት መታችሁ ማረፋ ወይ ደግሞ መጨበጫ ነገር ከሌለ ምን ይባላል? ለምን ሄድኩ ብለሽ አስበሽ ወይ ተረድተሽ ታውቂያለሽ? በምን ነው ቪዲዮ ይዘልን የመጣችሁ እህታችን አሁን እንደገባችሁ ደስ በሚል ስራ እየሰራችሁ ነው። ቪዲዮውን አዳምጠን እንምጣ። በቃ ፊደል ፈርተን ባባየቱ አንሰ በለትን ከሰን በቃ ፊደል ፈንድኩ ያቆየው ነጋ ያቆቲዳ ኤጋር ደሞ ኦዶክ የከሰታዬ ድንቸ ኮፋቀቻን ስንቻሰው ልጅቱ yeroo biyya arabaa jirutti jechuudha jireenyi qaala'ee jira jireenyi guyyaadhaan dabalee jira jireenyi guyyaadhaan dabala jedhanii odeeffannoon garaagaraa nu gahaa jechuudha keessattuu warra biyya keessaa gara keessattiin gara iimoti yeroo haasofsiisnutti jireenyi Itoophiyaa baay'ee ulfaatee jira guyyaadha sa'aatiidha daqiiqatti dabalaa kan jedhamudha jechuudha odeeffannoon sun kan shamarran biyya arabaatiif miidhama akka ta'e hundi keenyayyuu ni beeknaa jechuudha. Haata'u kaawwaleen jecha erga galtee amma naannoo torbee sadiitiif deeman jira. Anan galee jechuudha. Baatiin sunni garuu torbee sadiifiin deemaara jechuudha. Innaa jireenyi Itoophiyaa akkam haalli jiruuf jireenya akkam jedhee gaafa fudhadhe garuu ani akka nutti argee fi odeeffannoon achi baay'ee garagara jechuudha. Egaa nama taa'eef jireenyi guddiidha. Nama taa'eetuma oduu haasaa ooleef jireenyi guddiidha. Namoonni Itoophiyaa baay'een kanan argaa jirus kanan hubachaa jirus jechuudha. Sammuu isaanii gara hojiitti jijjiiruu hin beekan. Dhaloota tokko kan haalli yeroo galee haalli jireenyaa galee fi gara fuula miidiyaattis ba'ee gara hojii garaagaraattis hojii tokkos odoo hin tuffatiin kan hojjetee fi jireenyi baay'ee salphaadha. Dhugaan isinitti immoo gaafa gabaa deemanii waa bitatanii waan gurgurtu obboleeyyan keenya akkuma dhageeffattanii akkuma argitanitti yaanni ishiin nuuf iddee dhuftee yookaan yaanni ishiin qabattee dhuftee akkuma agartanii nuti gara biyya ormaa maa deemnee hoo maal hojjannaa maalirra jirraa maal keessa jirraa kan jedhu yaada ishii nu kakaafte ifa biyya ambaa deemtee dhufte booddee yoo waa harkaan qabaanne yoo waan irratti kuftu yoo waan itti boqattu waan itti kan hin qabne yoo taate ati maa deemte ani maali ati maali hojiin keenya maali kan jedhu jechuudha. Yaada ishii kakaastee bal'inaan yaada ishii nu dhiyeessitee nuuf iddee jirti haa galatoomtu hundumni keenya anumarraa fukaasee jira jette ishiin kuni mana kooti jette kan keessa jiru mana dhiisitii waan ittiin warraaqu kan hin qabne waan nyaatu kan hin qabne miidhaa tantu jira garuu maqaaf biyya ormaatti turtee dhufte hedduun isaanii baay'een isaaniin argee baay'ee gara nama nyaatanii dhugaa dubbachuu fi maaliif darajaa kana geenye maaf akkana kan taane kan jiru yaada ishii kakaastee viidiyoo gallakkistee jirti. Baay'een keenya ni beekna. ሰላም እንዴት ናችሁ? ሰላማቶችስ በዚህ በልልኝ። እንግዲህ ቪዲዮውን እንዳዳመጥ ነው ብዙዎቹ እኔ የምወዳቸው የሚወዱኝ እኔ የሚከተሉኝ እንግዲህ እንደተለመደ በአማርኛ ብታወሪልን አንዳንዴ ቃላ ብታረጊ እያለ እንደው ባላቅም እየተሰባበርኩ እንግዲህ ነግራችኋለሁ። አሁን እሷ እንደገባችና በተመለከትኩት ውጪ ላይ ወጥቼ አላቅም ወጥቼ እንዳየሁት ብዙዎቹ ሳያቸው ሲያወሩ የሰው ሀገር ቆይቶኝ የመጡት ግን በኋላ ላይ መጨረሻችሁ መውደቃ አጡና በጣም በሚያሳዝን ሁኔታ ነው ያሉት። እናንተም ወደ ሰው ሀገር ከሄዳችሁ እህቴ ወንድሜ ባሌ ምንጥስዬ ሳዲ ስትመጪ ምን ላይ እንደምታርፊ ወዴት እንደምትሄጂ አንቺ ካጠገብ እንደሄድሹ እንደዛ ተመልሼ ወለ እህቴ ወለ ወንድሜ ወለ ቤተሰቤን እንደዛ አገኛለሁ ብለሽ አታስቢ። እኛ እዚህ መተን እንደዚህ ደክመን ከዚህም ስንገባ ማረፋ ሲታጣ ምን ይባላል? ይሄ ከባድ ነው በሚል ብዙ ሀሳቦቹን አንስታለች። ደግሞ የበለጠውን ይዤ እመጣለሁ ቪዲዮ ያሉን እያለች ነው። ጥሩ ሀሳብ ነው እያነሳሳችልን ነው ያለችው እላችኋለሁ። እንግዲህ የኛ ልጆች እንደዚህ ገብተን ለሞራል ለሚመጡት
ለሚወጡት ብዙዎቹ እነዚህ እንደዚህ ስንሰራና ስናወራና እንደዚህ ጠቃሚ ነገር ለሰው የሚጠቅመው ለአንቺ የተጠቀምሽው እና እንደዚህ ስንሰራ በጣም ደስ ይላል። እህታችን እናመሰግናለን እንላታለን። አሪፍ አሪፍ ሀሳቦቹን እያነሳሳችልን ነው። እንዳያችሁት ባለፈ እንደገባች ይህን አላጠናሁትም አለችው። እንዳየች ብዙዎቹ መውደቃ ማረፊያ በቤተሰብ የላኩ እነሱ ያስቀምጡልኛል፣ እነሱ ያደርጉልኛል፣ ቤተሰብ ያደርግልኛል ብላ ልኳ ወንድሜ እህቴ ምን ብላችሁ ባዶ እጃችሁን አትሆኑ፣ አካውንታችሁን ሳትከፍቱ የሄዳችሁ ስንቱ አላችሁ ብላ ብዙ ሀሳብ እያነሳችልን ነው። እውነትም ነው። ብዙዎቻችን በቤተሰብ ነው እንጂ የምንልከው እየተላከ ያለው እንጂ እውነት ካወራን ማናችንም ራሳችን ችለን የምንሄድ አንዳንድ ቢያንስ አሁን ላይ በፊት የመጡ ብዙዎቹ የተጎዱ አሉ። ከእንደዚህ አይነት እስቲ ራሳችሁን ጠብቁ እያለች ነው። ደግሞ በበለጠ እመጣላችኋለሁ እያለች ነው። እንግዲህ እሺ እንላታለን። ሊጋ ቡደየንግያ waleen teenya akkuma galtetti hin banne haala fi jireenya keessa biyyattiin ittiin jirturrallee ka'ee gola ormaa keessa jirurraa ta'ee ati yoo deemtu maaliif deemte karoora qabdaami maaliif deemte akkamiif deemte asii deemtee maatii koo buleeyyan koo maal jetta achi yoo deebitu iddoo itti boqottuu fi itti teessu dhabu baay'een isaanii yoon dhufanii kararratti kan kufan taate maal jechuudha kan jedhu jechuudha. Ishiinaan amma iddoo koo mana koo keessa taa'etiniin ishiin abbaa manaa gaarii maatii gaarii obboleeyyan gaarii tarii waan qabduuf ta'a. Kun immoo kan isii miidhu kan isaan miidhaa jiru meeqaatamtu jira. Mee yoo dhugaa dubbanne meeqaatamtu jira, meeqaatamtu kan argaa jiru kan dhagayaa jiru kan asii galee maatii isaa obboleeyyan isaa ishii miidhanii kan dhiiga booye meeqaatam argaa jira, meeqaatamtu mul'ataa jira jechuudha. Kanaaf waan akkanarraa nama haa baraaru. Meeqaatamtu kan miidhan baay'een isaanii yoon agarru nuti biyya ormaa taanee obbolaa koo haadha koo maalii koo hojjette maallaqa wanti nama dogoggorsiisa yoon danda'amee jedhee osoo akkaawuntii keetiin goote yookaan maallaqa osoo qabattee ofii keetii dhuftee irra dhaabattee waan barbaaddu san osoo godhatte kan jedhu yaadni ishiin nu kakaastee jirtu hagala doomtu asii galtee hin banne taatee ishiin muudannoo ishii muudateerraa wal qabatee yaada ishiin nuuf kakaastee ibsaa jirtu akka namoonni keenya of cimsu yookaan of eegu jechuudha. Kanarraa kan ka'e yaadni ishiin nuuf ibsaa yookaanis nuuf dabarsaa kan jirtu jechuudha. Kanaaf isin jira obboleeyyan keenya of eeggannoo hagoonu namoonni hangarraa miidhamtanillee egaa homaa miti kan darbe dhiisnee kan dhufutti tarkaanfatama jechuudha. Tarkaanfii sadiitti adarbuuf dammotu waaqayyoon nu gargaaru hunduma keenyaan waliin haa ta'u. Kanaafuu jabinnaa fi fayyaa qaamaa guutuu namaaf haalaatu wanni hin taane duruu ni ta'a ni mudata ni darbaas ni dhufas akka kufeetti hin hafu namni jechuudha ni kaa'ama. Kan darbe dhiisanii kan dhufu yaadan jechuudha. Kanaaf isin jedha obboleen kiyya egaa irratti yaada kana bal'innaadhaan itti dhufna bal'innaadhaan irratti saasofna wanta kanarraa wal gorsuu wal deebisuu haa taanu obboleen kiyya waan dhaggeeffattaniif galatuma ani mishaadha. Namoonni mana afaaraa taatan laayik sheer sabskiraayib gochuu hin dagatinaadha. Nagaan naa tura. Oolmaa gaarii tursi gaarii isiniif haa ta'u. Baay'ee baay'ee.